Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Sagaleen bilisummaa Oromoo dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 8 walakkaatti afaan Oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 9tti afaan Oromoo fi qophiilee dabarsuu amma jalqaba. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Akkam jirtan kabajamoo ordoftota keenya nagaan keenya kabajaa iddoo jirtan hundatti isin haa dhaqqabu. Sagantaa har'aa keessatti qophiilee qabannee dhiyaanne wal duraa duubaa isaa isin beeksisna. Jalqabaa kan isinii dhiyaatu oduudha. Oduutti aansuun ammoo guyyaa gootota wareegamtoota Oromoo eebila 15 ilaalchisuun qophii gabaabaa gootota wareegamtoota Oromoo jedhu jalatti qindeessannee gurraan isin geenya. Xumura irratti ammoo gaaffiif deebii jiraataa godina Shaggar Onaa Booset waliin goone isin dhageessisna. Nu waliin turaan affeerraa keenyaa oduudhaaf shumburaa odaam. Akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kana qabnu sin dhageechisna. Oduu yeroo kana kan isin dhageechisu ani Shumburaa Odaati. Godina Shaggar Onaa Booset keessatti waraanni mootummaa Bilxiginnaa uummata irraan dararaa hamaa geessisaa jiraachuun ibsame. Dhibba kana waraanni mootummaa PP godina Shaggar Onaa Booset gandoota adda addaa keessatti maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartan jedhuun uummata irraan miidhaa olaanaa dhaqqabsiisaa jiraachuu jiraatan onichaa maqaansaa akka dhaamu hin barbaanne saabaa'otti himee jira. Akka jiraatan kun jedhutti manguddoonni biyyaa umuriin jaaran kabaja dhoowwamanii waraana bilisummaa Oromoo deeggartan jedhamuudhaan waraana sirna PP'n ajjeeffamuu haala reebamanii qaama hir'achuu fi hidhamuun isaan muddataa jira. Haaluma kanaan Onaa Booset ganda Xiyyoo Dongoree keessatti manguddoota nagaa 3 waraana bilisummaa Oromoo deeggartan ittiin jechuun qabamanii akka malee reebamuu irraa tokko battalumatti oggaaduu tokko ammoo hospitaala seenee du'aa fi jireenya gidduutti kan argamuu fi tokko ammoo qubsuma waraana isaanitti fudhatanii darara hamaa irraan ga'aa jiru jedheera. Horiin uummata keenya saamamee nyaatamaa jira kan jedhe jiraatan Onaa Booset yaada isaa saabaa'uuf laate kun hawwanii fi shamarnis gudeedamaa safuun hawaasa keenyaa waraana sirna kanaan cabee irraa dubbachuufiyyuu nama qaanfachiisa jechuun hammeenya waraanni PP maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartan uummataa nagaa irraan ga'aa jiru saaxila jiraatan kun. Hordoftoota keenya gaaffii fi deebii jiraataa kana waliin adeemsifne booda irra isiniif dhiyeessina. Manni maree bakka bu'oota uummataa mirga himatamuu dhabuu Dr. Caalaa Waataa haqe. Manni marichaa gaaffii ministeerri haqaa dhiyeesse bu'uura taasisuun miseensa mana marichaa fi pirezidaantii yuunivarsiitii Bulee Horaa kan turan mirga himatamuu dhabuu Dr. Caalaa Waataa walgayii eebila 4/2023 taa'een kaaseera. Dr. Caalaan wayitaa pirezidaantii yuunivarsiitii Bulee Horaa turan adeemsa seera bittaan ala bittaa raawwataniiru jechuun yakka malaammaltummaa shakkamuu isaanii hordofee mirgi himatamuu dhabuu irraa haqamuu maddeen oduu gabaasaniiru. Qondaala olaanaa Komishinii Poolisii Gambeellaa duraanii lammiilee nagaan akka ajjeefaman miseensota poolisiif ajaja kennuun shakkame mana murtiitti dhiyaatuun gabaafame. Itti aanaan komishinara Komishinii Poolisii naannoo Gambeellaa duraanii Tuutkoor ajjechaa lammiilee nagaa loltoota shanee fi meeshaa waraanaa mana isaanii keessatti dhoksan jedhaman irratti naannicha keessatti raawwatameen walqabatee shakkamuun mana murtiitti dhiyaatuu isaa Addis Istaandaardi gabaaseera. Haleellaa waxabajjii 14/2022 magaalaa Gambeellatti raawwatameen walqabatee lammiilee hedduun kan ajjeefaman yoo ta'u irra jireessi isaanii ilmaan Oromoo ta'uun gabaafamee ture. Komishinar Tuutkoor lammiilee nagaan akka ajjeefaman miseensota poolisii walitti qabuun ajaja kennuun shakkamuun hirameera.
humnoonni nageenyaa nama isaan irraa baqate dhiirota rifeensa isaanii dhahatanii fi kanneen afaan Amaaraa yookiin Gambeellaa dubbachuu hin dandeenye keessattuu warra afaan Oromoo dubbatan irratti tarkaanfii ajjeechaa fi sukkaneessaa biroo fudhachaa akka turan jiraattonni magaalaa Gambeellaa ibsaa turuun ni yaadatama. Godina addaa saba Oromoo keessatti namoonni 175 ta'an deeggarsa hatattamaa akka barbaadan dhaabbanni tokkummaa mootummootaa beeksise. Naannoo Amaaraa godina addaa saba Oromoo Wallootti onoota 4 keessatti namoonni 175 ta'an yookiin buqqaatotaa fi buqqaatota deebi'an yeroo ammaa kana deeggarsa hatattamaa akka barbaadan dhaabbanni mootummoota gamtoomanii qindeessan dhimmoota namoomaa Oochaan ifa godheera. Oochaan gabaasa haaraa eebla 2023 baasen weerara hawwaannisaa hongee fi walitti bu'iinsa dabalate wantoonni hedduun waggoota dhiyoo asitti uumamaan bu'uura jireenyaa naannoo uummata godinichaa akka manca'uuf gumaachuun haala argamaa fi dhaqqabummaa wabii nyaataa irratti kallattiin dhiibbaa geessisaniiru jedhe. Wallabdee amajjii bara 2023 muddate hordofuun kanneen buqqa'an oomisha yookiin nyaata malee kan hafan yoo ta'u, warri gara naannoo isaanitti deebi'an sadarkaa wabii nyaata isaanii gadi aanaa ta'uu irraa kan ka'e gargaarsa nyaataa barbaaduu kan jedhe Oochaan namoota wallabdeen dhiyeenya kana jalqabame irratti midhaanii fi gargaarsa nyaataa kennuu ibsa. Haa ta'u malee ona caffaa roobitti dabalatee naannoleen tokko tokko tasuma hin dhaqqabne namoonni da'oo hawaasaa irraa kennameen kan jiraachaa turan yoo ta'u, baqattoonni hanga nyaata ofii isaaniif oomishachuu danda'anitti kaambii keessatti nyaachisuuf walumaa galatti nyaata MT 1067.23 kan guyyoota 45f ta'u akka barbaachisu gabaasni Oochaa kun ni hubachiisa. Kana malees bishaan da'oo fi meeshaalee nyaataa ala ta'an hatattamaan akka barbaachisan ibseera. Tajaajilli sagantaa nyaata dabalataa TSPF fi tajaajilli fayyaa fi soorata barbaachisaa ta'e dhabamuu isaa hanqina nyaataaf saaxilamuu danda'anii fi dubartoota ulfaa fi harma hoosisan sadarkaa olaanaatti dabalaa jira jedheera. Naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaa keessatti buqqaatonni 350 ol ta'an deeggarsa wal fakkaataa akka barbaadanis addeesseera. Gaan kabajamtoota dhaggeeffattoota fi daawwattoota keenya oduu raadiyoo sagalee bilisummaa Oromoo har'aaf qabne asirratti raawwannee jirra. Sagantaalee keenya biroo hafan waliin turtii gaarii isiniin jenna. Hordoftoota keenyaa kan hordofaa jirtan kun sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromooti. Qophiin keenya oduudhaan eegalee itti fufee jira. Guyyaa gootota wareegamtoota Oromoo eebila 15 ilaalchisuun qophiin gootota wareegamtoota Oromoo jedhu jalatti qindaa'e kunooti. Gootota wareegamtoota Oromoo. Gabrummaan ammaannaan roorroon falafinnaan ulfinni haqamtee gadaantummaan cimnaan shira diinaa doomsuu fi fincila kaasanii qabsoo bilisummaaf daandii kan saaqanii sabboontan Oromoo gootawwan kaleessa itti boba'anii kan nuuf ta'an ibsa gurra isaaniin tiksaa gurra naaf ergisaa faajji isaaniin kaasaa ittinani garmaamsa. Faajji isaaniin kaasa ittinan garmaamsa. Ifa alaalarraa mul'atu haqa wallaansoon dhuunfatamtu biyya dhiigaan ijaaramtu dhaloota bilisa biyya walabarra jiraatu fageenya irratti baroota keessaan ilaalan. Kanaaf dhugaa ofii argan sabatti argisiisuuf abdii alaalaa mul'atu jiruutti dhugoomsuuf seenaa awwaalametti lubbuu deebisuuf waliin ka'an. Hammeenyi diinaa bu'aa ba'iin qabsoo wareegamni jaallanii heddumminni akaakuu diinaa humna isaan hin buufne akeeka isaanii of duuba hin millachiisne asxaa hin dhokanne karaa hin haqaaqamne haqa hin awwaalamne dhaloota gamtaa qabu biyya abbaa qabu saba gurmuu qabu hawaasa kaayyoo qabu deebisuuf lubbuu ofii jijjiirraa hin qabnetti murteessanii ba'an. Dhiiga dhangalaasanii lubbuu ofiitti wareeganii jireenya namummaa tuffatanii dhugaa sabaa qofa akeeka godhatuun gatii ulfaataa
gaagama haga hin qabne baasanii karaa eegalan karaa bilisummaa xumura isaa tilmaamanii saba seenaan irraa saamame aadaa fi duudhaan irraa sarbame ulfinatti deebisuuf jalqaba isaa jabeessan. Jalqabni isaan wixinan seenaan isaan bu'uuran siidaan isaan ijaaran xomborri yookaan guci isaan qabsiisan haqni isaan deebisan biyyi isaan toora biyyummaatti galmeessan faajjii isaan kaasan sabni isaan dammaqsan golgaan isaan ija dhalootaa irraa baqaqsan yoomuu isaaniif dhaloota gidduutti riqicha yaadannoo ta'ee jiraata. Kaayyoo sabaaf wareegamuun fedhii sabaaf abboomamuun of dhiisanii sabaaf jiraachuun lafee isaanii irraa biqilee dhiiga jaallanii irraa madde akkasiin irraa barannee dantaa sabaaf jiraachuu barruu isaan dhiigaan barreessan irraa qoranne akeeka isaanii irraa hin miliqnu dhugaa sabaa irraa hin baqannu jennee irbuu gallee dhiigaaf lafee isaanii waamnee nullee kakuu seenne. Asxaa isaan irraa kufan kaafnee bakka isaanii buune. Kanaaf isaan yaadanna labsiin waliif dhaamna gootota sabaa jennee leelloodhaan yaadanna. Kun ulfina yaadannoo seenaati. Yaadannoon baroota qaxxaamuree kaayyoo fi akeekni dhiigaaf lubbuun tikfamaa ture ammas goototatu harkaa qaba. Dhaloonni dhalatee kaayyicha simate haalaa fi bakkaan otoo hin daangeffamne shiraa fi hammeenya diinaatiin otoo abdii hin kunne akka abbaa kaayyoo akka gootarraa dhalateetti karaa dhiigaan baafame xurree gatii lubbuun saaqame jabeeffatee gurmuu irratti gurmuu dabalachaa of fuuldura tarkaanfata. Baddaaf gammoojjii gaaraaf gaarreen magaalaaf baadiyyaan utuu adda hin ba'in ilmaan Oromoo haalaaf bakka otoo hin filatin ulaagaa kamiinuu otoo waliin qoodin qabsoo bifa maraa tarkaanfachiisan hundi goota faana goota dhaalan waan ta'aniif kabaja guddaa qabu. Wareegama goototaa sabaan lubbuu qaqqaalii ilmaan biyyaa muratoo qabsaa'otaa fi sabboontotaan Oromoo fi seenaan isaa lafa diinniin dhaqqabne fiixaa tulluu seenaa ilmaan namootaa irratti galmaa'e. Akeeka nu hafee qaqqabuuf kaayyoo harkaa qabnu xumuruuf fuulduratti furgaana. Seenaa dabree yaadannee isa keessa jirru hubannee amma isa fuula duraatti xiyyeeffachuu qabna. Danqaa fi gufuuleen deemsa qabsoo sabichaa irraa fagaatuudhaa baatanis qabsoo bilisummaa saba Oromoo qabsoo tarkaanfataa injifannoolee jajjabduun of fuulduratti ce'aa jiru ta'uu har'a fuulleetti hubatama. Kun akkas ta'us ammallee qabsoo imala dheertuu wallaansoo jabduu gaafatu harkaa qabaachuu keenya hubachuu feesisa. Sirna amma nu qabatee jiru kan gowwoomsaa fi fakkeessaan sossoo'u maqaa Oromoos dhaatu qabsicha of booda deebisuuf afaan faajjii saba keessatti uumuuf kanaanis bara aangoo dheereffachuuf shirri waggaa 5 har'aa shiruu jalqabeef duulli qixa hundaan qabsoo bilisummaa uummata kanaa irratti bifa haaraan eegale har'as itti fufee jira. Kana biratti humnoonni leellistoota sirna gabroonfataa kaleessaa ta'an aangootti deebi'uun sirnaaf Itoophiyaa kaleessaa Oromoo irratti deebisuuf mirga haga ammaa Oromoon ilmaan isaa itti gabbaree qabsoo isaan argate haquuf waan danda'aniif karaa argatan maraan yaalii jibbaataa olaanaa gochaa jiraachuu isaanii dagachuu hin barbaachisu. Wareegama goototaatti firii gochuuf kaayyoo qabsoo Oromoo ilmaan Oromoo qaqqaalii kumaa kitimaa itti of godhee fi har'allee wareegamni olaanaan itti baafamaa jirutti kabajaa fi firiin kan godhamu ammoo kaayyichi galma ga'uudhaan waan ta'eef Oromoon karaa danda'ee fi waan itti amanu hundaan galii qabsoo kanaa milkeessuuf xumuraan ga'uuf gurmuu fi tokkummaa jabeeffatee sossoo'uudha qabaan dhaamsa yerooti. Gabrummaan ammaan naannoo
roorrooni falafinnaan ulfinni haqamtee gadaantummaan cimnaan shira diinaa doomsuu fi fincila kaasanii qabsoo bilisummaaf daandii kan saaqanii sabboontan Oromoo gootawwan kaleessa itti boba'anii kan nuuf ta'an ibsa gurra isaaniin tiksaa gurra naaf ergisaa faajji isaaniin kaasa ittinan garmaamsa faajji isaaniin kaasa ittinan garmaamsa. Hordoftoota keenya qophii keenya xumuraa irra geenye jirra. Gaaffiif deebii jiraata
godina Shaggar Bahaa Ona Booset waliin geggeessine ta'a itti dhiyaadha. Duraan dursa maqaa hordoftootaa fi dhaggeeffattoota sagalee bilisummaa Oromootiin guddaa galatooma. Mee walumaa galatti jalqabaa haalli naannoon yookiin aanaan Booset keessa jiru maal fakkaata? Mee sanarraa kaanu. Shaabaa aanaa Booset keessatti ganda Xiyyoo Dungurree kan jedhamu keessatti waraanni FP namoota nagaa waan ofii hojjetan fi tiffatan badii tokko malee maqaa waraana bilisummaa Oromoo gargaartu jedhu manguddoo 3 qabanii uleedhaan tumanii tokko battalatti yoo du'u kan lammataa mana yaalaa keessatti du'aa fi jiruu keessa jira. Sadaffaan kaambii waraana isaanii keessatti dararaa hamaarra jira. Maqaan isaanii tokkoffaa Faabsaa Bunee kan du'e Urmii 67. Lammaffaa Billoo Taliilaa Urmii 70 yoo ta'u kan mana yaalaa jiru tumamee yoo ta'u sadaffaan kaambii isaanii keessatti hiraaramaa jira. Mee tolee akkuma haasaadhaaf akka nu mijatuuf giddu gidduudhaan seenaatanii addaan isin kutee karaa marii kan keenyaatti deemna. Amma namoonni sadan kun humnoota mootummaatiin reebamanii reebicha kanaan namni tokko biraa lubbuun darbeenaan jettan kun sababni isaan reebamanii fi hariiroo waraana bilisummaa Oromoo waliin qabu ka jedhu naa kaastan. Mee dhuguma jaarroleen kun nama gurguddaadha. Akkamitti isaaniin yookiin ijoollee bosonaa kanaa wajjin hariiroo qabaatan? Jara bosonaa kana wajjin hariiroo qabanii oduu hin ta'in yeroo ammaa kana sabuma Oromoo yaa ta'u naannoo sanii akkanumaan jiraataa Oromoodhaa yookiin jiraataa naannoo sanii kan ta'e hawwan lolanii san oduu arganuu irraa goranii tiffattoota yookiin qotee bulaa yookiin jaarrolee warra humna dhabe jaartii humna dhabde shamarran gudeedaa jiru waraanni isaanii. Yeroo ammaa kana baay'ee rakkina guddaa gubbaarratti kufnee jirra. Baay'ee. Mee yeroo darbe odeessumti kana walitti qabatu kan beetu jira. Namoonni hedduun akka reebaman kan hidhamanii fa'aa jiru. Isaan keessaa amma fakkeenyaa fi Haftee Gadaa Michillee yeroo darbe humnoota mootummaatiin ajjeefamanii kan ta'an ammas illee humnootuma kanaan irra deebiidhaan miidhaan akka irra dhaqqabe fa'aatu odeeffamaa ture. Mee wanni sun amma akkamirra jira? Aanaa Booset kana qeerroo 67 badii tokko malee hidhanii tumaa jiru. Maqaa isaanii muraasni tokkoffaa Dachoo Roobaa, lammaffaa Warquu Barii, sadaffaa Nagaashuu Dachaasaa kan ta'an sinna tokko malee badii tokko malee bulchiifni gandaa bulchiinsa fi nageenya kan ofiin jedhu Girmaa Makuraa horii naannoodhaa yookiin horii naannoo sanii oofee horii 7 waraana isaaniitti laachaa jira. Waraana mootummaa piipiti. Badii tokko malee namni rakkataa jira. Akka malee biyyarraa gara deebi'uu dhabee kara baduu dhabee baay'ee rakkachaa jira. Ammas immoo ganduma aanuma san keessatti ganda qotee bulaa Siifaa Battee kan jedhamu mucaa barataa digirii 3ffaa baratu haati irraa duutee du'a haadhaa oduu gadda gubbaarra jiru qabanii manuma bakkuma gaddaa sanii qabanii cuubee waraanee ajjeesan mucaa kanas Butootessa bultii 15 bara 2023. Barataan du'e kun Dhugoo Nuuraa jedhama. Ammas ganduma san keessatti qotee bulaa qonna ofii qotatee oduu galuu deemu abbaa ijoollee 5 Ida'oo Yaamii kan jedhamu badii tokko malee itti tokkosanii ajjeesan. Homoo isaan gaafatu shamarran hin gudeedanii warroota wal barbaadan sanirraa goranii gabaree yookiin tiffataa qotee bulaa biyyarraa ari'anii buqqisanii namni baay'ee rakkina guddaa keessatti kufeetu jira yeroo ammaa kana. Karrayyuudha xiqqoo amma yeroo ammaa kana rakkinni niitwoorkiin waan irraa citeef oduu isaanii ammatti argachuu hin dandeenye.
Tole ulfaadhaa odeeffannoo nuuf laattaniif mee amma waanuma amma maqaa namoota naa kaastanii namoota hidhamee namoota ajjeefame kana naa kaastan waraanni fakkeenyaaf hidhata waraana bilisummaa Oromootiin namoonni kun kan miidhamaa jiranuu naan jettani naannoo kana keessa waraanni bilisummaa Oromoo hawaasa keessa hawaasa wajjin walitti makatee jira maaliifan kana isinii kaasee ummata jaarolee umuriin waggaa 60 fi sanaa olii amma maqaa isaanii naa kaastan kuni namoota bosona dhaqanii isaanii wajjin hariiroo uummatan jedhee namni yaadullee yoo jiraate rakkoodha jaaroleen naannoo manaa jiraatu haala kamiin kan ijoollee bosonaa kana wajjin walitti hidhuun danda'ame akka ummataaf yookiin hawaasa dhaggeeffattoota keenyaaf ifa ta'uufan gaafii kana kan isinii kaase. Waraanni adda bilisummaa Oromoo jiraachuu yookiin gabaree ambatti sabatti hin dhufu adda ta'anatti fakkaata akkan anis ilaalu kanatti kaambii buufatee indhuum saba keessa gadi bu'ee ta'u yookiin immoo qe'ee sabaa yookiin immoo naannoo kan hiriirsu kan rakkisaa jiru waraana mootummaati. Isaan oduu arganuu irraa goraniyyuu maqaan dhaanii waggaa arganis irrumaa goranii waaratanii gabaree yookiin ijoollee yookiin nadheen gudeedu yookiin dubara gudeedu waan nan taane kana waan badii waan fokkisaa waan gurratti afaan dubbachuu hin barbaachifne hunda hojjechaa jiru. Re'ee ambaa qalu, horii ambaa qalu waan baay'ee biyya irratti uumaa jiru. Waraana adda bilisummaa Oromoo nu hin dhageenye malee hin agarreeyyu. Inumaayyuu hin dhageenye malee naannoo keenyas nurraa fagoo jira hoo jiraatellee bakka akkanaa jira jedhanii hiixuudhaa nu hin agarre. Itti makateetu hin jiru. Maalidha erga naannoo keessan hin jiraanne dhaggeettii gurraa qofa erga ta'e maalidha kan hawaasa keessatti rakkoon haga kana hammaachuu ga'eef? Hin beeknu kana waan mootummaan kana hojjetu waan piippiin kana hojjettu isaan walitti habee kan rabbiin malee nu waan beeknu hin qabnu nu qotee bulaadha nu hojjennee tiffataa bulaadha saba akkanaa kana reeban saba akkanaa kana ajjeesan. Mallaqa beerran teenya waggaa buna bituu baatte fidi ganzaba waraanaa fidi qallaba waraanaa fidi qallaba gargaarsa booranaa fida jedhee dabballeen isaanii baay'ee biyya rakkisaa jiru waan garaagaraatiin biyya rakkisaa jiru namni rakkatee kara baqatus wallaalee namni sun nama tamaarii ta'u yookiin immoo bakka tokko deemee waa tokko godhuu danda'us miti. Biyya akkasumatti yookiin lafa qofuratee lafa keessa ciisa amma maatiidhaan ijoolleedhaan mana keessa hin jiru akkan qotannes biyya roowwan lafti kunoo akkasumatti lafa taa'a. Gaafiidhuma keessan kanarra dhaabbadheetanii waasiin gaafadha. Amma yeroo adda addaa gaafiin yookiin komiin akkanaa hawaasa keessaa ni ka'a. Waraana mootummaatu akkas nu godhee jedhanama. Haa ta'u malee qaamolee mootummaa gaafa gaafataman wanni kun waraanni mootummaa waraana akkas godhuu miti jedhaniiti deebii laatu. Maaliifin kana kaasee waraanni mootummaa kunis hawaasuma kana keessaa bahee akkamitti waraana mootummaa ta'uusaa adda baafattan maaliifin jedha yoo kaampii beekamaa tokko keessa taa'ee achi bahee kan hawaasa miidhu ta'e dhugaa. Yoo karaa deemu yookiin immoo naannoo tokko gara naannoo tokkotti socho'aa ta'e tarii kan maqaa mootummaatiin daldalee yakka kana hojjetu jira akka hin jedhamneedhaaf maalidha ragaan keessan? Laali mootummaan kaambii amma akka ganda keenyatti akka aanaa boositti bakka 6-7 qaba. Bakka 6-7 hin beekna achi ilaallu kaan afaan isaaniitu hin beeknu warroota achi keessa kaambii san keessa hojjetanii waraana mootummaa afaan isaaniitu namni keenya kan beeku keenya Oromoo beeka afaan Oromoo beeka isaan afaan biraa taasisu. Kun kan afaan hin beeku kun an afaan beeku kan afaan hin beeknu kun gabaree kan ogaatti dhufan ajjeesu bichaadha. Kun afaan Oromoo kun afaan Sidaamaa kan hin beeknu hin jira Oromoon keenya. Warri afaan Amaaraa haasa'u baay'eedha hedduudha dannuudha. Warri afaan biraatis haasa'u hin jiru. Waraanni nun tuyne saba hin tuyne biyyas hin tuyne waraana adda bilisummaa Oromoo sani. Maaliif isaanis erga Oromoo ta'anii erga biyya dubbatanii
erga biyyaa hojjetani maal saba kana fixanii maal bulchuu barbaadu kana fixanii kana gudeedani kana horii irraa qalani kana hiyyoomsani kaan midhaan fe'atanii kumtaala 20 kumtaala 10 manatti gurmaa makuraan duratti siin jechuun fe'eetoo ka'eetoo deemee qallaba jaraa godha. Baay'ee rakkachaa jira hawaasni. Waraana mootummaan malee hanbadii nurraan ga'e waraana adda bilisummaa fi Oromootii mootii. Kuni dhugaa lafa jirtu. Inkaan naannoo san namoota biraa illee haasofsiisuu hin dandeechan. Kanuma. Fayyaa ta'a. Maaliif hangaafii kana kaasee yeroo adda addaatti bakkoota adda addaatti amma haalli akka kanaa bakkoota biroo irrattis mul'achaa ture. Namoonni uffannaa huccuu yookiin militarii waraanaa kan mootummaas ta'e kan waraana bilisummaa Oromoo uffatanii namoonni humni of ijaaree uummatuma jeequu uummatuma saamuu yeroo adda addaatti kaafamaa waan turedhaaf hangaafii kana isinii kaase. Deebiin haalaattaniif guddaa galatoomaa. Amma maa irratti tarii wanni atuun isin gaafatiin hafeera ta'e yoo jiraate yookiin immoo osoon akkas jedhe yookiin dhaamsa akkasii osoon dabarfadhee Oromoota biyya keessaatiif biyya alaatiif darbee immoo mootummaadhuma biyyan bulcha jedhu kanaafuu dhaamsan qaba ka jettan yoo qabaattan carraa maa isin ilaalleen kanuma nagaa walitti dhaamna. Mootummaadhaan wanni hin jiru mootummaa biyyan bulcha jedhu kana mootummaadhaan wanni hin jiru sabni kana erga fitte saba Oromoo kana erga fitte erga dubartiin keenya gudeedamte erga qabeenyi keenya qalamee egaa kan akka seereetti duraan hanbeenu mindaa waraanaa kan baasu mootummaadha jennee beekna. Amma sabbata beerati irraa hiikkatan waggaa buna nuu bituu buute. Kuni badiin kun roorroon kun hundi eentu nurraan ga'e tarsimoo isaan aanan sansalanni isaanii aanarraa ka'e haga oliititti ga'a. Ganda silaa caasanuu harkaa badee caasaa maal qabanii tira. Isiillee hin xaaranii bineensa uufuu hin dandeenye. Haa ta'u malee mootummaa kana tasgabbaa'ee of ilaalee saba kana hoggaan miidhee buru maalan bulche jee tasgabbaa'ee of ilaalee waraana kana heera irratti hundeechee akka nurraa tasgabbeechu. Waraanni adda bilisummaa Oromoo nus hin tuqne waan keenyas hin tuqu waan tokkos hin balleessine badii tokkos hin hojjenne hin agarreessine isaan hin qallabdan hannuun jedhu yaada yakkaa yookiin dabballoonni isaanii warri isaan mallaqaan bitatan warri isaan jala deeman warri qonna dheechanii too isaanitti galantu jira. Qonna hin qotanii haraqee fi caasii nyaata warroota akkasiisu. Isaan jala deemanii yookiin caasaa isaanii ta'anii badii akkanaa kana hojjetan. Badii akkanaa yakka akkanaa kana biyyarraan ga'an malee sabni Oromoo saba akkasiitiin muti saba gara laaficha, saba aadaa qabu, saba sirna qabu, saba sirna gadaatiinis bulu, saba jaarrolee illee dhaga'u kana hundaa dabsanii yookiin immoo didanii saba Oromoodhaa kana rakkisaa jiru. Kun nurraa akka dhaabbatu hayyuun Oromootis wanti hin je'uun hayyoonni Oromoo badii kana badii nurraan ga'an kana sirriitti nuu caqafatanii waan kana addunyaatti nuu dabarsuu qabu. Ani kanuman jedha. Tole hordofaa keenyaa aanaa Boositirraa yaada bal'aa nuuf laattaniif maqaa hordoftootaa fi dhaggeeffattoota keenyaatiin guddaa galatooma. Har'aaf kanumaan xumurannaa fayyaa ta'uu galatooma isinis. Caasa rooba roobu malee gadhumoo caasomni kiyya. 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 Gama tole caasa rooba roobu malee gadhumoo caasomni kiyya. Kanke makanatti tole caasa rooba roobu malee gadhumoo caasomni kiyya. Yadarga goon warra wanci caasa rooba roobu malee gadhumoo caasomni kiyya. Sirbi mee fooloma tolchi caasa rooba roobu malee gadhumoo caasomni kiyya. Caasa rooba roobu malee gadhumoo caasomni kiyya. Caasa rooba roobu malee gadhumoo caasomni kiyya. Ruufaaf aaganangaan.
roof of Aganangan, roof of Aganangan, roof of Aganangan. Agole aga, aga, agole aga, aga, agananga laga nita deda, agananga laga nita deda. Agole aga, aga, agole aga, aga, agananga laga nita deda, agananga laga nita deda. Jille godane gandil mate so, agananga laga nita deda. Gaddar berrasa duresi wenso agananga laganita deda. Jille godane nama godansisa agananga laganita deda. Muni sodate nama sodachisa agananga laganita deda. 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 Daballe dabbo manda wanne, daballe dabbo manda wanne, daballe dabbo manda wanne, daballe dabbo manda wanne. Dabballe marre manda wanne, dabballe dabbo manda wanne. Ilman korma bifa manda wanne, dabballe dabbo manda wanne. Wayan sitti hima manda wanne, dabballe dabbo manda wanne. Dabballe dabbo manda wanne, dabballe dabbo manda wanne. Wanne dabballe manda wanne kichalla manda wanne gudure manda wanne malkako manda wanne kichalla manda wanne dabballe jenne kecha wanne gudure jenne kecha wanne dalanto jenne kecha wanne malkako jenne kecha. Dabballe dabbo manda wanne, dabballe dabbo manda wanne. Wanne kichalla manda wanne dalatu manda wanne malkako manda wanne gudure manda wanne dabballe manda wanne dabballe jenne kecha wanne kichalla jenne kecha wanne dalatu jenne kecha wanne gudure jenne kecha. Kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaan keenyaadhaaf qabannee dhiyaanne asuma irratti obba'ee jira. Nu wajjin turtanii sagantaa keenya hordofuu keessaniif galatni keessan bilisummaa haa ta'u jenna. Sagantaa itti aanuun hanga walitti deebinutti nagaa nuuf tura. Injifannoon uummata Oromoof.